كرخانين لف أوروميا ترى لا أوروميا بها الرا بولشيس أدر مقالهم بولشا فلادو بولش خدرت أيارا فلادو خبك أدى خان هورين اتجنّا كميتي نخون أوروميا فينو نوتي أدر إجلا بولجاتي خيسانو خدد أجاني كابني في كادرين درت أياراتي في مقالهم بولشا مالكارافو مالك فلادتني خينيا آدم ليجي وديمتن خينيا سدت الربافتني جنّافتي وديمتن خينيا مرت أرّاهي بوفتني خوفيا سنتي وديمتن خانا حاجة قبري سنو والجلانة فنو يجود الرد الرباطاني تقبو فرطاني نخون أكا جرى سنجالة قلوف جرى الماينوريتي فيس كبا جادان كبا كما إباتو كو جالة هنجيني جالة قلاني أكا سديتا درباني جنافة وفتاني لكويس ساني والكاسي سورا يادايوتي كانا ولي تنديفنو يجود اوكي Oromiyaan kana nu godhu dideessan nu godhu dideetan isiniitu maallaqa ummataa hatu jira nyaachu jira ummanni akka Oromiyaa sawaa gaafatu maan godhin akkama gubboo fudhattanii kililishanii fi adda dareessanirra maallaqa fudhattanii ummata kan achi jala galchuudha manarra deemtanii hulaa dhodhoytan kanatti warra Oromiyaa san dhaytanii hulaa dhodhoytanii misooma nu tolchaman jeenan الدرئتي نانوا خنافي نانوا ها أوجادين ولي بنانا يتن شفتوت زياد برة خطرباتا ميتوربا منجستو إلى مارم هو دوجا لبيته كده جاسساني يجول أتي أورومون مالي في فتهود الدبدة أني أورومو دانا يفبولشيتشو ما الدبدة أني أورومو دا سديتا في سبتا خيّا دم مرت أو في فلا خيّا خيّا ده أمتا خيّا خيّس بريدة دي ممايا تشو دبدة أدري خيّس دكتين جنّا في خوفيا أدري وفده وليجا ديمت identity crisis ورق أبدن دورينو خرانسن خرا identity crisis أبو دنيم بيخ خران تدا دوان تيف خناف أمتا أورومو مالك أن جوّم ستاني أمتا إسان إنجي نجلا جلبي فتشيسو داف ورّي هالكنيبو يادا ليدن خون بيو ما خيسان يقدّا مالك أن ياتن غورتن كان نياتشو فينتيسان يجو اوكي نياتشو فينتيسان sabni kun akkuma sabaa yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin deeme tola arra Oromootaan karaa Ziyaad Barree Oromootaan karaa Addaree Oromootaan karaa shiftoota isa akkana ciccirtanii Oromoo eessa dhaquu deemtan abbootiin garaa kaabnee fi kaadireen naannawa Harargee bahatun ummata kana eessa geessuu deemtan خانا أما خاك إسني تشلسة أكا إسن كنا قوتان هيا ما إسني خنّة موتو ما فاشيش تبيا ما كنا يجود ما عارف موتو من لفا أمته توقع أكا فرقت الرأرية تشيري غرغرتو موتو من هذا ساتا دبي جرتو فخنو بجنة خد أمبود دبي ركو بشان اللي كنفمو خيس جرتي لفتي أوروميا باللودا شوا بهاتان هاجا فانتالتي تيسانين قد جوار أبارا عربا أفيرو جروخاناتو جديد ناس سنوجة تاجرا يجود قرو أورومون بلا إرادو فجرو قبان كابو خان بوچا فودت إيچسا أولا خان لف بيتي كبريدك جارم تجا خان بشوفتو أقدرت أيارا كتجارة مرفت تجا أمني بشوفتو رابو قوسان إيسا دقو ديما إيسا بودانو ديما أورمون نتولا ما خبر مليكي أجر ربي اتفار دهون خيروا ما هند لفسابو كاسني لفرّا ethnic cleansing يقول أنكون إيسا تابتشو ديما رورو ننجناهون إيسا تابتشو ديما جنرالي سلا أمتا تيسو بيتيسو دانجاتيسو إننو دقاتي لفو غرغرتو تهدي جنرالي توقع فانكباتين دوباتو شفتي سي corruption انغوتمتي هنو منغوتمتي أرى بليونيراتو شفتي سي يجول غرغرة لفا غيسا جرتي غرغرة corruption أدى غيسا جرتي أسيخاني في رساسة غرغرتي أسيخاني في غرغرتي أكا أورمو جدو نجينين أفنخ غور أجرو توكو جنرالو تخانا يجول
generaloota taa'eetuma nyaatee garaa baasu generaala garaa baasuudha garre generals always active ni fiigan jechuudha generaalonni keenya kun akka dubartii ji'a torba garaa qabduutti horii ummataa liqimsanii lafa ummataa gurguratanii tattaa'anii ummata oromoo kuflanii jechuudha akka oromoo jidduu nagayni hin dhufnees kafedhu generaalota oromootii fi jolle gartee kararraa dhuften beeyne ta abaluun gorseettu hattuu naggaadee biyya alaata nagartu warra identity crisis qabu warra ifi deebi'a hannarra wal dhabe kana warreen kanaatu akka oromiyaa keessan nagayni buune barbaada jechuudha maaliif generaalootaafis lubbuun oromoo naggada jara kanaafis lubbuun oromoo naggada jechuudha khabilisummaa fi manabee jo bilisummaaf be nama isa ajjeesu beeku nama isa dhawu beeku inni bilisummaa saasan arka gaadu emalja injifannoo ummata oromiyaan ni wala boomti ja akka gurgurameechi jiruuf kuban qabu jechuudha okay cuftisi maqaa qabsooti miidiyaa mata si banatte ummata oromoo confuse goote asiin aboo waan isinitti jirtan waan isinitti jirtan yakka isin oromoo irratti ganna afran kana dalagaa turtan cubbuu isin dalagaa turtan dhumarratti waraana qabaleen adda baafatanii jechuudha waraana zooniidhaan adda kutattanii bilisummaan zoonii takkaan naa dhuftu funyaan ilmaan oromootiin haa baatu bara itti ajajaan naannawa kanaa ganda kiyya qabalee kiyya ajajaan naannawa kanaa qabalee kiyya waraanni bilisummaa oromoo yoom akkasii yaadee beeka gootan shinnigaa har'a isin kabajjan kun yoom akkasii amanee beeka gootan shinnigaa lafee qulqulluu dhiiga qulqulluu yaada oromummaa sammuu oromummaatiin qabuutu waliin wareegame warra gandaa fi qabaleen gargar wal baasee abbaan diinagdee ilma ganda kiyyaa ajajaa waraanaa ilma ganda kiyyaa warri bakka biraa waan nuti goonuun beekin iccitiin haa qabamu jettanii saamisa gaggeessaan turre yaa bada hattoota arra gabbaatanii khaanis guyyaa shinnigaa jedhu guyyaa maalii ummata gootan shinnigaatiin hin dhaadatina gootan shinnigaatiin hin naggadina lafee isaanii ciisan dhorkina lubbuu isaanii bakka jirtu ciisan dhorkina isin naggaadeedha malee warra kaayoo shinnigaa san galmaan ga'uu deemu miti gariin keessan miilli keessan burayu mana bitate garin kaysan shawa mali khara tullu dimtuti mana qabda ammo asif avocado dubbatto ta waranati quqamto ta waranati uga mo khijib mitire oromo wanto ko kabe ku qabu absontun yo kharad debite absontun sarrahan demna lafinni jabinni badin taate mal jee gatta mnukun akka sabati bakka takka dhufe naggaade sanduuq adda bitatu tane cufa dura dhaabbate ignore godhe bakka takka dhufe furmaatan barbaanni khadiigo oromo tabachu jirunu jechuudha nuutu ummata oromo irratti murtii du'a dabarsee jechuudha warraasin waraana bilisummaa oromootiif dubbanna bakka buuna jari asii mootummaa Itoophiyaati wajjin negotiate godhan duuba khara khani faannoodha wajjin negotiate godhan gaafa kale ummanni oromoo baa wallaggaarrat akkasi halaalfame lola dalgaa hin lollu ettanii cinaa dabartanii bar arra gabbaatanii guyyaa kamnaa kabajjan arra gabbaatanii an wan oromo uga oromo haga lubunti yatun jirtutti dubbachu randedu marif an kani sodadu rabbi khana jiraachisu rabbi tokkicha khani nyaadus kisha yamale kisha namati miti khanya wanin anya dufidus dafka yamale dafka namati miti jirenya khorratte farum barbade jena ma farsem beeku farfa man rabbi tokkicha garuu nama jabaadhaniin ja'an hagan jabina saasan arketti jabina saasan garuu ka ummata kanaan balleessu ta'e gaafa mul'ate ummatatti himaa jechuudha kun dhugaa lafa jiru
Garakani ittigafata ma police dirre dawa alamun interview ajaiba kana magammachiisu tokko kanne interview ajaiba alamun warra biyya diiguu deemu accounti isaanii qaqqabnee dirree dhawaa akka bakka biraa seeyanii je yaa alamu yoo dhiira taate yoo cidhaansi jiraate Oromoo irra dhaadachuu miti warra intala Oromoo magaalaa ati jirtu keessatti lakkuu garaa qabdu ajjeessasan maa mana seeraan dhaabin accounti isaanii qabneetti accounti ati qabde rabbi haa beeku accounti ati Saminsa asi Ogaden irraa miliyoona angurracha asi isa irraa miliyoona angurratti accounti teessan namni laalee ni jira gaash alamu afaan keessa yoo kana je shanee umeettan shane maalif yoo shaneen tun dhagee hangalte hannan harkattan jechuudha alamuun lafa dirree dhawaata hiyyeessa irraa buqqaasanii dirree dhawaa cinaasan haga fudhate qaba maallaqa kotorobandii warri Soomaalii fidanii dirree dhawaa keessa akka fedhanitti ta'an akka isaaniin tuune maallaqa fudhatu qaba mooraala kamiin alamuun gabbehee Oromoodhaan waaja mooraala kamiin gabbee waan nagee dirree dhawaa haasawa dirree dhawaa bakka bar mana itti ana bulchiisa dirree dhawaa gubbaa xiyyitiidhaan gad intala shamarran ulfa qabdu dhawanii bar minoonu talamu nagee eeguun akkasii moo isin gaafa tottolfattanii Oromoo irra duuluu takka geessanii gabbaatanii silaa isinii xaaxooftanii shaneen dhuftee kana godhuu haate atimma silaa bagaaluma sanitti waraanni bilisummaa Oromoo tokko arkamee jaanii Finfinnee handurasiit irraa mul'attaa jechuudha gootummaan kee akka malee Oromoo irra goota garuu corruption magaalaa san keessa sirreessuu hin dandeenye tokko hattuu number 1 insi jechuudha commissioner police dirree dhawaa nam tokko quballaatiin tokko si kakara kaanii shiftoonni Ziyaad Barree naannoo Booranaa akka ibiddatti bananii jiranii lolli naannoo Booranaa keekunii fi kafaannoon naannoo Wallaggaa goota kun wal fakkaata maalif jennaan naannoo dhiha Oromiyaa Wallagga bahaatti waraana bilisummaa Oromootiin narraa balleessaa jedhee hidhachiise Abiyoot Kaasaayee Abiyyi Ahmad yookaan inni fi Dammaqee Mokonnon jechuudha bara tawalii qaban san xiqqoo Oromoo Amaaraa booda hidhachiisanii Oromoodhaan balleessuu fi waraana bilisummaa Oromootiin balleessuudhaaf waraanni sanis baduu didee ummata Oromoo fixu seenan dhumarratti Abiyyi gaafa aangoo isaatii sodaate warri faannootun gara aangootii yaa dhuftii gaafa sodaate tarkaanfii irra fudhachuu keetu humna isaatii ol gaafa tahan tarkaanfii isaan adabu irra fudhate jechuudha maarra fudhaten jedhu baga fudhate ammoo tarkaanfiin tun hangam takka deemuu deemti tarkaanfiin faannoo rabbantan tun hangam takka deemuu deemti Polisiin Oromiyaa odoo haati isaanii kasi bochuu I am sure itti dhageemuu dhabee hin jiru garuu ajaja malee waraanni tokko lolan banu akkuma gartee karaa keenya kana faannootti hin baninaa jedhanii waraana bilisummaa Oromoo ajajoonni isaa dhoorkanitti isinis waraana mootummaatiin faannootti hin baninaa jedhanii dhoorkaa baatanii ummata Oromoo gadii siyaasaa godhatanii jechuudha ittiin daldaluudhaaf gara lachuutiin haa ta'u arra gootan wahuma wal fakkaatu kibba bahaatti kibba Oromiyaa godhu jirtan wahuma Wallagga bahaa gootan arra faannoo Ziyaad Barree hidhachiiftanii ummata qulqulluu Booranaa rabboobbaaftanii jechuudha maaliif waraana bilisummaa Oromoo adabsinaa jettanii gootan waraana bilisummaa Oromoo adamsuu fi ummata Oromoo balleessuu maaltu waliif fida amma dheengadda nama 4 ummanni nagaa hajjeefame nama 8 kamana wallansaa jiru jechuudha Oromoonni Booranaa Oromoonni keenya angafa keenya hoggaa feenuga angafa keenya naani gara hoggaa isaan dhiiga bo'en namni garagalee ilaalu hin jiru jechuudha maaliif ummata kana cufa itti bobbaasuun barbaachise Mustafeen shaanxaa keeti bakkuma ati fuutee keessa taa'a bakkuma ati itti ergite taa'a
inni onnee fi mooraa ladaqee ummata Booranaatiin dha'uu hin qabu. Garuu kun Abiy Ahmed lakkaawe kaalkuleet godhee ummanni Booranaa dhumuu qaba irra murteessee jechuudha. Maaliif? Akkamiin murteesse? Odoo ummanni kun faannoo Soomaaliitiin dhumaa jiru maaliif caljaamee itti ilaalamuun barbaachisee gaayoo ummata kanaaf dhaabbate ta'e? Maaliif barbaachise? Bulchaan Oromiyaa shimeedhaa jechuu dandeessan. Quba aanennan quba abba guddoo karagaraa aanaa jette Oromoon. Shimallis qabrii warra isaaniitu gurgurachuu jira. Shimallis ilmaan tuulamaatu hawajji dhalateen lafarraa dugugaa jira. Booranaaf naasuu takkan qabu irraanfadhaa kana. Irraanfadhaa. Garuu ajajaa biyyaa ka ifiin jiru ka maqaa Prime Ministerii ifii kanne kun maaliif gidiraa ummata keenyaatti usa? Ummanni Booranaa yakka maal dalage? Khara maal godhan at the same time jarri kun miidiyaa Soomaalii shiftoota Ziyaad Barree kanaan Ogaaden keessaa dabruun footoo waraana bilisummaa Oromoo itti erganiiti isaanii nu weeraree tanaaf dhooyne ja'aati politicize godhaayii jedhaniin. Okay. Jarri san footoo san cobbaasanii waraana bilisummaa Oromoo asiinu seenee jedhan jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a Ogaaden seenee dhawe kun dur maaliif seenee Ogaaden achi dhawuu dhabe? Har'a maaliif dhawa? Okay. Kun waan Oromoon if gaafachuu qabu guddaadha jechuudha. Okay. Naannaa waraanni bilisummaa Oromoo itti arkama jaan cufa Abiyyi yoo ummanni naannaa wasanii baanziilli irra naqamee gubame dhimma tokkoon qabu jechuudha. Abiyyi aangoo malee namaaf dhimma hin qabu. Biyya jechuun silaa ummataani yoo ummanni hin jiraanne biyyi hiika hin qabu. Abiy Ahmed ummanni hangi Finfinnee san qofti yoo jiraateef Oromoon cufti dhume dhimma hin qabu jechuudha. Oromoon horii abbaan qabne hiyyeessate jechuudha. Horii kana bineensi hoggaa abbaan qabne bineensa fedhe dhufee nyaata. Waan Oromoon bulchaan qabne abbaan qabnee fi warri adda adaree keessa taa'ulleen arra Oromoon dhaadatanii jechuudha gabbaanii. Warri bara tokko dhiirummaa isaaniif irraa mulqee kaala zaaree alaayyoom jedhan. Warri dur hoggaa dhiirti lamachi as baate shanii hoggaa tolxaa jedhanii ganda keessa seenaniitu arra onnee dhootee gabbee Oromoon waajaa jechuudha. Hoggaan akkana jedhan nama tokko kana maan niin kabaja sabaas akka sabaan niin kabaja. Gaafa garuu gabbu'anii saba Oromoon quba laatan I have no excuse numaan ja'an waan hin jechuu qabu jechuudha. Kanaaf ammallee bulchitoonni naannoo Harargee bahaa tokkoon keessan ka araddaa ta'ee ka maalii ta'ee ka asii ta'ee mootummaa shiftaa Ziyaad Barree kililii shaniitii fi mootummaa warra adda adaree kanarra akka maallaqa miliyoonaan fudhachuu jirtan tokkoon keessan ni beekamaa jechuudha. Oromoon nu jala jilbifachiisa akka Oromoon nu jala deebitu nuti bulchinu dhaqaati Oromoon akkana ja'a ja'anii quncee muka tokko muka biraan taatu je quncee feete fuutee bakka takka maxxansitu quncee biraan taatu. Jarri amma gadameessa keessa gadameessa jaarrate har'a Oromoo arrabsu kun 2018 gaafa nuti biyya dhayne akkuma Kaabaa mana rabbiitiif suduudanitti jilba Joharii suduudanii rabbii ji Oromoon akka nutti naarre madura walii aarree nu araarsii jedhaniin miile Johar Mahammad dhungatanii jechuudha. Warri arra Oromoo irratti kana jiru kun so isaan yeroodha wajji deeman akkumaan amma dura jee gaafa lola sargootis banda Somaaliitii wajjin ummata miidhaa turan. Gaafa lola dargiitis dargii hojjetaanii nama miidha. Gaafa wayyaanee taatu wayyaanetti ilma galaniiti daaspooraa isaanii kana biyya alaatii guuranii maal godhan? Biyya alaatii guuranii Tigraay geessan. Muka jajjaarranna jan muka warra isaanii gartee rileeshinii warra isaanii fi warra Tigree kan oli fidu jechuudha. Mukni kun kaabalu muka hedduu jaarratan Tigraay keessatti warri adda adaree keessa jiru kun adda adaree keessa jiru kuni jechuudha. So maal jechuu barbaadeeti ummanni Oromoo waan godhatu maaliif namni tokko Oromoo jan addunyaa tanarratti naafne akkuma Oromoo godhachuu qaba. Okay? Akkuma Oromootti. Arras jarattiin tun akkuma kalee Tigree jala fiidee Oromoo miidhaa baatetti arra qaawni xiqqaan tokko
xaawni xiqqaan tokko mul'atee fi mootummaa kana jala seentee kara kanaan mootummaa kililii shanii jala seentee wanni isiin Oromoo irratti aggaamatte laafaa miti jechuudha. Arraba dhiisi nama narrabsine lakki hin arrabsine nama narrabsu. Annama narrabsu jecha abbaan je'en deebi'ee je'an malee nama narrabsu nama arrabatti amanu miteen annama yaadatti amanu. Gaafa garuu isin gabbaatanii ummata Oromoo akkasii arrabsitan isin hin dhiisu. Gabbaatanii ummanni kun Tigree ofirraa kaasuu dadhabdan jettan gaafa isin gannaaf yaadate isanii keessa turtanii Oromoon Tigree maqaa galchite jechuudha. Akka dhiiraan loltee sanu. Amma naannawaa sanii miti awwadaa maaltuutte mucaa xiqqaa firoomsaa ganna jaasan. Agazin rasa sando ite sitin dagamu eessa ture gaafa dargaggoonni keessan kun akkana koofee uffatee ma walgahii qaba nagaddiisa jiru kun gaafa firoomsaan amajjaha awwadaa keessatti dhawame makiinarraa dhasarra ciisu eessa turtanisin where you been gaafa dhiirummaa teessan gurgurtanii irra deeffattanii so isinuma himamaa jechuudha haga Oromoon kabajinatti namni isin kabaju hin jiru jechuudha. Ammas dhuga feeta haadaatu isinii dheeraate haada dheeraate haada kanarra isin fiisisu jiran gaafa haanni san akkasii asirkifame arrabbi isin nan godhiniin jaaga isin sanuu itti beeytanii bakkuma teessanitti deebita muumaa maxaaxaan qabdan dhiifama gaafattanii tanaaf ummata Oromoo dhiisa Oromoo walumaa galatti rabbiin ganna dhufu kana ganna khayrii nu haa godhu ganna Oromoo wal dhageessu nu haa godhu ganna Oromoon teessee wajji wal mari'attu nu haa godhu ganna ka Oromoon ta'in Oromoo keessa seenee Oromoo duwidaa garaa godhu nurraa haa qabu wanni keenya keessa gaffa godha kana saniin jiru tanaaf nu cufa rabbiin ummata keenyaaf qalbiyaa kannu hayyoota keenya ka ummata keenya kana jiru kanaaf gabbahee dubbachaa jiruuf galatooma ka ammoo calji'ee lafa jala waa godhachaa ala kana ammoo akka nama nagaa taa'u rabbi si haa gargaaru Oromoon hin baddu Oromummaanis hin baddu Oromiyaanis hin baddu Oromiyaan arra yoo diigamtees boru jaaramti Oromummaan arra yoo diigamtees boru deebitee qabatti warri Oromoon cab'ee wulii hin deebi'u dhabamsiifneettan Oromoon beeytanii jechuudha. Tanaaf fayyaataa ajjechaan artistoota Oromootirraa haa dhaabbattu. Artistoota Oromoo ka isin dura dhaabbatee ummata keenya miidhinaa jee maallaqaan bitachuu gaafa dadhabdan gaafa lafa kannitanii lafa isinirraa fudhachuu didan gaafa manguddoo itti ergitanii manguddoodhaan maallaqaan kadhachuu jalqabdanii lakki an ummata kiyya maallaqaan hin gurguru jee bakka inni deemu cufe akkanan rasaasan mataa keessa dhooytan ta'e OPD dhumatee isa waliin laallaan jaa fayyaataa horaa bula.